taa'eetiin hin achi banu sanitti walaa ziyaar maalmaanii Nafsi keedhaan san lubbu bakka ittiin waan kennu takka takka jedhu dubbatin. qoositti maa na ajjeesuu miti ana ufuu ofirraa iskaarbii xuree akkana narraa godhuu hin danda'amu beekii yanaan sodaatiin uma takka roobee tiyya biyyatti dhaladhee guddadhe na jala jirti uma takka naan sodaatiin abshir jedhe inni biraa ani nama hojiiti nama dafqee bulu malee nama irdaataan kadhadhee kadhaadhaan zakaadhaan jiraatu miti inni yasiraa sa'unee maannime haqanyaan ani ifaajee xaareetiin hin bulu sarjarii ta'eetu ka'ee ji'a lamatti kaan hojii kiyyatti gabba hojiin beekama malee basiraa eenyu mittaawwaqa waan akkanaatiin illee hin beekamuuti ani. Inni biraa wannan siin jechuu barbaade sheekaa roozattu isisee qaama seerattu hidhe wanni beekuu qabu abbaan barbaade qaama seerattu hidhe qaama seerattu hidhe maaliifi abiyyiin tuqe abiyyiin arrabse hidhamee jira waan hin jenne afaan isaa hin laqallaqe hin baxraaniqe seerri hidheenii jira seerattu hidha malee roozaan waa hidhuu waa hiikuu angoota akkallee hin qabu ani taraa sa'une ani roozaa qofa. Qaama seeraa ani hin hoogganu qaamni seeraa mootummaan hoogganama malee roozaan hin hoogganamu ani deemii nama wayii hidhi jedheeni ka hidhu suni eenyudha qaamni seeraa seerri uf kabajeetiin hin jiraata ani seeraaf bultuudha kabajanii naaman dhaqellee viidiyoon akkaataan inni itti dalagame muu beekiyyaa isattu na dura dalage sheekaa roobee amma kijiba inni asirraa baxraaniqu kanallee dhiise sa'u kana hidheellee sitti mullee hin danda'uuti ani. Video mucaa wayii gadi dhiise sheekatti sheer godhan tokkoffaa irratti jechuu abbaan fedhe amanu abbaan fedhaa dhiisu hannamni nasa qalullee waan godhullee jiru kijiba takkallee yoo itti makuma sarajjaallee qaba iskiriishuutii qaba jiloollee gadhiisee raasii erga video naafneet momaali mucaan jedhu wayii gadhiisna sheekatti sheer godhe sheekaan gobbaa waan hin taane keessa seenaa jira waan akkana kana gadi dhiise dhooggeena barrooza video argee rifadhee jira aniyyuu video irratti dalagee jira. Irratti dalagaa jira seeni ilaali naan jedhee ammallee deebise na biraa zooraa jira hin deemne irratti dalagee ilaan naan jedhe sa'aatii 4 sheekaaf viidiyoo dalage tokkoffaa irratti viidiyoo inni har'a biyyi inni arrabsinee roozaan akkana gootee ka jedhu fidee irratti maxxansee jecha inni jedhe san waliin irratti dalage deebi'ee inni har'aa qeefanseef godhee qabaas keessa asitti agarsiisa osoo gasti kiyya taate sii fiduu danda'amu beeki fidee poostotee waan haasee irratti haasee abbaa dawwaluutti illee dawaawwalee deebi'ee ammallee ani viidiyoo sheekaan qabamee jira jedheetiin seera jala olee jira jedheetiin kan dalagetti roozaa anaaf hin dhabduu maa irratti dalaydee akka inni hidhamu nu akka dubbiin ol baatu hin barbaanne ani mistirumaan keessaan poolisatti ergee viidiyoo kana ji'a takkaaf akka hidhamu namni godhe ana naan jedhe barreeffamaan qaba iskiriishuutiidhaan qaba akka jedheetiin ka inni natti erge keessa akka inni hidhame akka dubbiin ol baatu ani hin barbaadu. Mistirumaan keessaan viidiyoo kana ergee qaama seeratti akka inni hidhamu ji'a takka namni godhe ana hiisisee naan jedhe achirratti ati niisisne jedhee ati niisisneen kijibin jedhee ka barreessee mara jira mube dharaasuun inni waan godhe hiisisellee ani hin beeku an seera hidheen beeka kanarraas taree kaleessa du'e jedhee haasee galgala ajandaa godhe akka ummanni kun isa jibbe beeke akka kijiba isaa inni baxraaniqee ummanni kun kijiba itti qabe waan beekuuf ganamaan ka'ee du'e wanne an jedheef daraan hidhamee mana seeraa jira namni hiisise rooziidha roozii tokkana godhe mee qaamuma seeraa kam hooggana ani eenyudha ani qaama seeraa kam hooggana sheekaan roozaan hidhamtee ulfooliin ani kantiiba dawwalee akkana godhee baasisiise jedhee jira kijiba isaa namni hagana waan hagana ga'u kana baxraaniqa ani sheekaan hidhamee sittaayimumi ani abunii zaareem zamadeeno har'allee borillee ani abunii qiimi matakkallee ittiin qabu wannati naa beekuu ni qabdu abunii osoo ani dahee bakkaan ulfata'ee ciisutti Roza Brandalat shiitiin isiituu ruuhii qaba jedheetiin nama maastaa'oo qanaa dalageerraa yaabuni an bakka dahee ciisutti bakka nayyuun argin suuqii kiyya naan dhufin shittoo biraandii akkanaa roozarraa argatan jedhee naa dalage abuniin suuqii kiyyatti dhufee ani caatii kenne caatii bitee fi bishaan bitee fi waan mara godhee fi baxaam hin nagalateefa suuqii kiyya laabii waliin seenaa qiimii takka walitti hin qabnu anaa fi abunii waan ati beekuu qabdas birattillee gaafa amma qiimii walitti qaban jedhe manam aynat qiimii ani kinoo waajjira poolisaa jira yoo barbaade abuniin liwaaxaa michilaal gaafa tuuniin dandeettamu fe takka waan takka waliin jenne hin beeynu gaafa viidiyoo kana argee fi jennaan silkii kiyya wanno illee jechuu wallaaluullee danda'a sii galeemi na beekeellee ta'uu danda'a na beekeellee ta'uu dhabuu danda'a abdaadan bal'arratti dawwaliin maali naan jedhaan itti dawwalee jennaan sii galeemi qiimii biraa anaa fi abunii wanni takka wanni walitti qabnu takka hin jiru obbo bataam itti jaaladhaan ana abuniin beeytaanillee unkaan ani deebi'ee hiisisuuniif illee sii galeemiti namni viidiyoo irratti dalagee namni marti akka argu godheessa wanni ati beekuu qabdu fooloorsii 680 wayii qaba sheekaan fooloorsii 600 inni poostotee sa'a furduuba kaan gadhiise namni fooloorsii 600 wayii san 600 wayii san osoo ilaalin kiyya 100 jedhee qaamni seeraa isa qabee isa hidhaa kana maqaa kiyya dammoo akkanaan na balleessaa jira kun homaayyuu miti ani osoo nama qiree akkasitti jecha an jedheen qaamni seeraa isa hiise inni har'a maqaa na balleesse har'a maan seensin ani maqaa dharaan isa maa galchuu ni dhabe
waan wahii baqa akkanumaan zim jedhee faawulii keessa nagalcha homaayyuu ani kanallee keerin goone irrallee hin kenne ani nama hojiiti nama hojii kiyyaan beekamu namni martinuu na beeka basiraa'een omittaawwaqa waan xixiqqoo akkanaa shufuroo akkanaa kijiba inni akkana ganda keessaan deemu kanaanillee ani nama beekamu miti namni roozii barbaadu dammoo abbaa barbaadde maan taane feestoo feesii natti dhuftanii na dubbisuu hin dandeettan ammiidiyaa irraa abbaan barbaade iyyee iyyuu baate jechuu saree na duubaatan caccaatu bootaa kenne hin beeku ani rooziidha dhimma roozarraa qabaa miidiyaan nan oolchu miidiyaan nan bulchu ani kotteetii yarra jiraadha dafqee ifaajee fideetiin duniyaati nyaadhee jiraadha kadhadheetiillee lammaan nyaadalla ummaanni meeqanya namni roozaa hin barbaadaa roozarraa dhimma qabaa jedhe naadan walii bakka barbaadetti illee sitti dhufa karaa ittiin dhufeen astanaaggadee deebisaan sodaa takkallee onnee keessaan qabu maaliif namni dharaan maqaa nama nyaatu ufumaa itti saalfata dubbii tana boriiftaan eegaa ufii itti saalfata malee kijibe mucaan du'e jedhee taaziyaa hime itti dawwalee mubie wanno irra kaanii itti dawwalan taaziyaa irra jira jedheeti mucaa ajjeesee geesse mucaa waan godhe ammallee dubbiin tun garam deemaara mubee mucaa kana waan godhe geesse ajjeesisiiseetu yookaan nyaata marziin itti ergeessi jammara abuniin akka inni hin jaalatuun abunii sheekaan kun sheekaan hidhamee baasuunii didanii waajjira poolisaa kanatti waliin dubbisaniiti waan natti naa beekuu qabdu wallaahi abuniin dhufee na kadhatee miila jalan na jigee roozaa minin bihoo wandimmeene unaan jedhe sheekaan osoo har'a du'e ani zaakirii liistiroo xaragaa namni zaakiriin jiraachisu ana naan jedhe inni xalaata na godhate nan dubbisu koon na araarsi naan jedhe namni ani abunii fuudhee poolis xaabaa sheekaa roobee bira fide ana abunii fuudhee jara xalaataa ka waliin dubbise abunii qabadhe hin jira nama baay'eedhaan bira deemne abunii fuudhee waajjira poolisaa sheekaa akka inni dubbisu namni fuudhata sheekaan hidhamee jiru namni fuudhee ni abunii fi isa ol dubbisiisee iyyuu ana deebisee amma naa fi abunii xalaata guddaa wayii nu godhee nauma xalaata walirraa qabnu waan meeqa nu godhee fidee ajandaan aan uumataa jira rabbiin kana kara hiiketti ni kaa wamaa wanni nama ajaa'ibu takka illee hin jiru namni na barbaade ammallee har'allee borillee dhufuun dandeettan adiraasha kiyyan beeytani karaa deesisiin jedhe kanumaa mubee kiyya geeffadhee jira galatoominaa ulfaadhu. Tole galatoom dhugaan jirtu tana namni yoo dhugaa jirtu akkana dubbatu hin jaalatan wanni amma ganama kana godhamaa ture bakka inni jirutti mucattii tan akka diinaatitti isii birayyuu taranii gosa isii arrabsaa turan gosti isii tun jedhan baalee kana keessatti roobee kana keessatti humna nurra fudhattee jirti dhiibbaa nurratti godhaa jirti gosa tana balleessuu qabna sadarkaa mallaqa guurraa bira geette hooleeyyiin mallaqa guurraa taftaf jennee waa wayii goone isii san waa goone nu qabdu deebii ofirraa deebisuu qabdu viidiyoon ta'e laayiviin ta'e mana kee keessa dubbadhu salphinni ati uf salphiftu maali beekta yoo mana hooleeyyiin sheersi gootee gastii namaa keessa dhayte salphatte ufillee xiqqeessite warra keellee gosa keellee xiqqeessite lammaffarratti ati kana booda ganda san keessatti diina hedduu qabdaa uf eeggannoo goota sa'aatii itti baatu sa'aatii itti galtu situ laallata obboleettitii nama mobaayila sirraa butu nama duubaan dhufee si dha'u nama baajaajii si buusuun beektu waan taateef diina sitti godhee jira waan ta'eef sheekaan roobee uf eeggadhu aaf ba'aafi maal jedhee mucaan kun gaafa achii gadi ba'e mucattii tanan dhiisuu anillee hin dhiisu jedhee dubbate viidiyoo hojjate jira dhageeffadhu yoo ati waan kana ka gootullee taate yooma atuu dhimma kana ka gootu taate an sii quunnee jira dhiiraati nama mootii kee tuqe nama kee tuqe nama mootummaa kee arrabse waan saniin kunoo waan kana godhee jettee dhayxee himtee poolisni si dhageettee yoo nama san hiite ati dhiirummaa qabdaayu ufiin boone sadaffarratti akkuma jarri fira qabdu warri amma gara sheekaa dhaabatee lolee balaa buusee miidiyaa kanarratti ol nadhiisaa gannadhiisaa jedhu kun atillee gosa qabda fira qabda zarii qabda nama si jaalatu qabda dubbiin tun asitti akka qabbanoytuuf gosummaa keessa atiin galin nama si tuqe hoo fira keettu jira gosa teettu jira nama keettu jira tan akkasin naa qabadhu maaltu ta'e waan jedhu irratti asirratti kiliir godhi ofirraa deemi wanni an sii dhaamu jala sararee ammallee irra deebi'ee duutee badda malee maa mana sheekaa hin taane mana jaraa dhayxee gastiin seenteen dubbatin namni dhufuu barbaada mana keetti dhufee si waliin maree haa godhu itti ufi. Nansan gastii siddatanyaa ofiiyyuu siddatanyaa karaarra jiru warra karaarra